Ashama harka fuuniyoo yaa jirra jirtu daawwattoota fi dhaggeeffattoota miidiyaa qeerroo laangii jalatti argamtan bakkuma jirtanitti nageenyaa fi salaamanni keenya kan onni irraa bukkee isiniif haa gochaan itti aansuudhaan gama sagantaa dubbii ijoo keenyatti isin dabarsuudhaaf nu hordofaan uffana bu'aan afeerraa keenya maarri kun qeerroo laangii like share subscribe godhuun hin dagatina. Harka fuunee kan jirtan gaafa yaafasanii injirtaniin hin beekaa nagamaan yaadumaan nagaa isaafadha malee. Oromoon injirtu akan jirrani argan jiraasi ni jiraas jechuu hin dandeenyu hin jirtanii ifama dhiyootaan xiqqashu nirukubeen sagaleen kanaaf akkana jirti mee waan jiruurraa dubbanna kanaaf immoo ka jarri karaa banatan akkuma beekamu daggalli abiyyi ka jedhanu akkuma haasa'a bayetti amata osoo angootti hin dhufin Oromoon arbiin cabu arbii keessaan cabaa jedhe nu keessa seenuudhaan Oromoo pidiyoo qoshaashaa san keessa seenuudhaan angootti dhufee jara kana wajjin ta'ee Oromoo akka sabaatti cabsaa jira. Garuu uummanni Oromoo warri biyya alaa jirrus diasporaanis haala nama gaddisiisuun waan kana accept godhanii taa'uun iddoo nama rifachiisa. Keessattuu warri biyya bilisa qabu keessa jirtan maal akka eegaa jirtanu I don't know. Guyyaa tokko keessatti sa'a tokko keessatti sa'a 24 keessatti Hacaaluun ajjeefamee OMN saamamee diigamee hooggantoonni Oromoo mana arti darbatamanii qeerroon Oromoo qarreen Oromoo rasaasaaf boombiidhaan bakka tokkotti facaanii caccabsamanii har'a jarri kun taranyaa nutti ta'anii ciicanoo uummata kanaaf qaban. Waa tokko hin fiddanuu ka jedhu Colonel Ayyaana Gammachuu sababa saati amma ka jarri lagannaa godhanii warri kaan warri hikamanni jiru yellow movement isa qobaatti baasanii qiimii siyaasa maal fidduu Oromoon injiru lafarra waan takka hin fiddanuu anatu rasaasa harkaa qaba anatu qawwee harkaa qaba wanti isin fiddanuu injiru jedhamee Oromoon akka sabaatti aadaa isaa xiqqeessuudhaan seenaa isaa balleessuudhaan ija isaa qaroo isaa dhaamsuudhaan jaamsuudhaan akka hooggantoonni keenya Jawaares deebinee ergamtoota wayyaanee ama 27 guutuu ilmaan Oromoo wayyaanee wajjin ta'anii fixaa ka turan ilmaan Oromoo kasaamaa turan qabeenyi Oromoo kasaamaa turan ka balleessaa turan oppidiyoodhaaf deebifnee aangootti kenninee jennaan carraatti kenninee jennaan carraa keenya deebisanii nafxanyaatti dabarsanii kennanii deebisanii nafxanyaatti nafxanyaa wajjin ta'anii kaleessa warra wayyaanee wajjin ta'anii nu balleessaa turan har'a nafxanyaa wajjin ta'anii deebisanii nu balleessaa jiru. Jal marro mari saba ya maracha adina tifura mari saba maracha adina jal marro mari saba ya maracha adina tisena share godi ilman Oromo mara biraan nagaya waan har'a guyyaa har'a Amboo keessatti ta'e dhugaa rabbiititti
hafuuranatti deebise hafuurannatti deebi'e jechuu beeytanii hafuurannatti deebi'e qilleensi oksijiiniin qilleensa fudhadhean Oromoo qilleensa fudhadhe qabsoon isinitti himee jira Oromoon galaanaa Oromoon baharaa Oromoon riphee ilaalaa jira yaa bilxiginnaa Oromoon riphee ilaalaa jira yaa ilmaan haadha garaadhaa Oromoon riphee ilaaluu jira warri bilxiginnaa isiniin jennee isinitti himnee turre Oromoon gaafa lafaa isinitti dho'e hunda isaa hiitanii fixuu hin dandeessan ilmaan Oromoo guyyaa har'aa Amboo keessatti hiriira bayan mana barumsaa guutuu san akkasumatti walitti qabii mana hidhaa geessi ilma haadha jala dhufe ilma Abiyoot Kaasaayee Camadaa jechuudha hunda isii walitti qabii qaallittii geessi hunda isii nama tokko keessaa nambisin ujoollee har'a Ambootti hiriira baate tokkocha nambisinii hidhi tokkocha torbee dhuftu keessa abboota ujoollee saniitu akkasii hiriira bahuudhaaf ta'a hunda isaa mana hidhaa geessita sanillee torbee dhuftu keessa Haramaayaa Yuunivarsiitii keessatti bahuudhaaf qophoodha sanis akkasumatti mana hidhaa geessita torboo dhuftu Baalee keessatti bahuudhaaf qophoodha sanis mana hidhaa qopheessi achi booda gaafa ujoolleen barattoota hundi isaanii hidhamanii dhumatan gara abbootaatiitti tartaa jechuudha gaafa abboota hiitee xumurte wallahi ilmootana warra har'a ati leenjistee milishaadha jettee kumaandoodha jettee leenjifte kuni ujoolleen isaanii ijoollee har'a hiriira baate keessa jirti qabsoo Oromoon amma qabsootti deebi'aa jira jalqaba irratti akka isin qabsoo dhugaatii seentaniif ergaa isinii qaba shufuroon ammoo Facebook namaa jala deemtu dhaabbadha yoo dhaabbachuu baattan wanti isin fiddan takka illee hin jiru jechuudha ani wanni isin haasa'uu barbaadu ilmaan Oromoo qaqqaali sheer godhiitiniin ummata Oromoo bal'aa biraan naagayi Oromoon Hacaaluu Hundeessaa hin gantan Hacaaluu Hundeessaa hin gane ummanni Oromoo Jawaar Muhammad hin gane ummanni Oromoo Baqqalaa Garbaa hin gane ummanni Oromoo Jaal Abdii Raggaasaa hin gane ummanni Oromoo Koloneel Gammachuu Ayyaanaa hin gane ummanni Oromoo qabsoon teessan kaleessa yeroo wayyaaneetti qabsooftan wayyaanee jecha jedhu kana karaa qabaati Ihaadig warra jedhu Ihaadig warra ofiin jedhu Abbaa Duulaa Gammadaa Dammaqaa Mokondon warroota har'a aangorra jiran paartii Ihaadig irratti yeroo qabsooftan san yeroo Ihaadig irratti qabsooftanii Ihaadigin jiisitan Oromoon haa jijjiiramtuuf immoo haa duutuudhaaf qabsooftan takka jedha gaafii ummata Oromoo bal'aadha isin har'a Jawaarii wamaan goone gumaa Hacaaluu hin baafne Jawaar Muhammadii sagalee hin taane wallahi al-aziim Jawaariin birrii miiliyeena 2 Ameerikaa irraa Jawaar akka ajjeesu gurbaa bitanii fiddan jettaniini Jawaar gurbaa Ameerikaa irraa miiliyeena 2 bitanii fidan dhiisi ufii isaati nyaata nyaadhu ani Oromoodhaaf qabsaaya warra mallaqaan bittan dhiisi an ufii kiyya du'aan uf adabuu barbaada jedhee murteessee qabsoo Oromooti jira guyyaa saglaffaadha hagar'aatitti Jawaar Muhammad waa afaaniin hin qabne birrii teessan birrii bilaashaa Ameerikaa dhayxanii gurbaa Ameerikaa irraa bittanii biyya seensiftanii Jawaar ajjeesisuudhaaf mallaqa baasanii fiddan rakkoo takkallee hin qabu rakkoon qabu Jawaar nama du'ateessanii jedhee mataa qaqqabatu miti nama itti bittan jedhee sodaatu miti gammachuudhaan du'a isiniin jedhe gammachuudhaan akka barbaadanitti ajjeesuu mirga guutuu qabdan garuu Oromoodhaan sa takka siidhaa ma dhageeffadhu ati sheekolee teenna dhageeffadhu waa'ee sheekoleellee isa dhumaa irratti abbootii gadaa isa dhumaa irratti jaarsa biyyaa isa dhumaa irratti waa takka isin gaafadha Oromoo wayyaanee yeroo mormitan isin Oromiyaa bilisoomsuudhaaf mormitan moo Abiyyi aangotti fiduudhaaf mormitan wayyaanee Abiyyi aangotti fiduudha moo Oppodiyoo aangotti fiduudhaaf mormitan kaleessa wayyaanee Ihaadigii wayta kaleessa mormaa turtan wanni isin mormaa turtanii maali waan kana addanuu baasa tokkoffaa dhageeffadhaa kaleessa maqaa wayyaanee yookaan maqaa Ihaadig qabatanii ummata keenya ajjeesaa turan Oppodiyoon Biraanuu Juulaa Abiyyi Ahmad Lammaa Magarsaa isinii galee warroota akka Shimallis Abdiisaa kuni maqaa Ihaadig yookaan wayyaanee jedhu kana qabatanii ummata keenya irreecha irratti Oromiyaa guutuu keessatti qaqqalaa fixaa turan ka akka Nadhii Gammadaa fa'aa yoo yaadattan jechuudha isa dhumaa irratti gaafa isin paartii Ihaadig kana irratti duumtanii Amboo keessatti qeerroo wareegama kafalee Baale keessatti wareegama kafalee Harargee keessatti wareegama kafalee Guji keessatti wareegama kafalee Oromiyaa kutaa 11 keessatti lafee 5,000 itti wareegdanii Ihaadigin cabsitanii wayyaaneen cabsine isin Ihaadigin guutuu cabsitanii gaafa isin Ihaadigin cabsitanii silxaana saniitti ilmaan Oromoo fiddan Abiyyi har'a dhufe kana Hacaaluu Hundeessaa ajjeesuu fiddanii Abiyyi Ahmad Jawaar Muhammad ajjeesuu fiddanii Abiyyi Ahmad isin Abiyyi waan isin muudama kennitaniif hayyuu Oromoon qabdu ajjeesuufi artistii Oromoo keessaa sabboonaa akka ta'e tokkoon funaanee ajjeesuufi kanaaf Abiyyi fuutanii nurra keettanii kaleessa wayyaanee waliin nu ajjeesaa turan har'a Oppodiyoon taraa nu tartee kophaa isiin nu ajjeesaa jirti.
Jawar faayeenyutu nyaachuu jira beektanii uummata Oromooti. Dhugaa jirtu. Baqqala Jawar hidhamtoota siyaasaa Oromoo guutuu namni akka dhuman godhaa jiru, namni akka isaan du'an fadhu uummata bal'aa saba kiyyakatee uummata Oromooti. Hin komadhu mootummaan. Inuma mootummaan komadhu. Maaliif mootummaa komadhu? Uummata if gane jechuun uummata Oromooti. Uummata if kijibe jechuun uummata Oromooti. Uummata murannoo dhabe jechuun uummata Oromooti. Uummata jiruun if awwaale jechuun saba kiyya bal'aa kaniin irraan qaanfanne, kaniin irraan sodaane, kaniyyoon dhugaatti mirgatti qabu jechuudha. Maaliif Jawar faan dhumu jiran qaalittii keessatti lagannaa nyaataa guyyaa kurnaffaatiin gaggabanii jiran yookaan kufanii jiran jechuun maal bu'aa qaba? Waa barreessinee poost godhaa ooluun maal faayidaa nuuf qaba? Jawar faan kan if kannaniif qabsoo uummata Oromooti. Duran nyaataa dhugaatii dhabanii mana isaaniirraa hin baane, uffata dhabanii mana isaaniirraa hin baane, saba dhugaan gabroome gabrummaa jalaa qabsooynee baafna jedhaniif kannaniif ummanni Oromoo maaliif dhiisee manatti irraa galee sooshaal miidiyaa qofa godha? Ummanni hayyoonni Oromoo kuni kan sabaaf if kannee qabsoo uummata Oromootiif jechaadha kan qaalitti keessatti dararamaa jiranii. Ummanni Oromoo maaliif if kannee mana keessaa alatti gayyaa'ee diddaa gabrummaa tan dhugaa san garsiisee hayyoota isaanii maaliif lubbuu isaanii baraaree biyya isaanii maaliif hin wala boofsanne, maaliif saba isaanii hin bilisoomsanne? Nyaatanii dhiisanii miti Jawar faayyoo achitti goggoganii du'an. Mootummaan gowwaan Itoophiyaa amma harkaa qabu kuni argaa fi dhageettii hayyoota Oromoo yookaan mormitoota siyaasaa Oromoo jibbansaa fi kan walitti qabee mana qaalitti hidhaa keessatti guure kabajaa fi jaalala irraa qabaachuu osoo hin taane jibbaa daangaa dabarte kan fixuu barbaadaaf mana hidhaatti guure jechuudha. Akkam jirtan Oromoo ergaa gabaabduudha za'aan tun za'a maleedha akkuma keessanii hundinuu emotional taanee asirratti argu jirra. Raayyaa abbaa mancaa waan inni amma yeroo kanatti maxxanseetu jira maaliif jennaani raayyaan abbaa mancaa yeroo kana waan inni jee quba qabdanii mana hospitaala keessatti namni ambulaansii seenee fuudhee jira. Ambulaansii yeroo ammaa kana nama seentee fuutee jirti. Namni guyyaa 8 guutuu nyaata hin nyaatin hayyoota keenya malee achi keessa ilmi namaa akka hin jirre hubachuu qabdan. Maaliif yeroo kana namni osoo nyaata hin nyaatin guyyaa 8 guutuu nyaata hin nyaatin hayyoota keenya malee ilmi namaa hin jiru. Ambulaansii yeroo tana eenyu fuudhu jirtii hajoo sammuu teessan irratti xinxaluu qabdan. Sammuu teessan irratti isiniif hima Oromoo boo'icha qofaaf osoo hin taane dhiichisuu qofaaf osoo hin taane yeroo kana hayyoota keessan kaatanii dhaqqabachuu qabdan. Keessaafuu qeeroon Finfinnee yoo guyyaa har'aa kana dhibee kanarratti adda baatanii yoo nuun baasne yoo haatanii takka takkatti maal akka jiru maalirra akka jiran yoo haatanii nuun hubanne
yeroo kana keessatti hedduu rakkisaadha hedduu nafseen nu rakkatee jirti ilmaan biyya alaa jiru oromoon community biyya alaa jirtus yeroo kanarratti dammayxanii haatanii information kana fuutanii ummataaf geessu qabdan ilmaan oromoo ka biyya alaa jirtan yeroo kanatti waan rafnu hin qabnu yeroo kanatti bakka itti ciisnu hin qabnu ambulaansii lamaatu za'aatana qilintoo seenee isinin jechuu jiran qilintoo ambulaansii lamaatu seene ilmaan oromoo haatanii dhaqqabuu qabdan namni lagannarra hanga ammaa jiru namni laganna hanga ammaa guyyaa 8ffaa keessa jiru hayyoota oromoo malee hin jiru yeroo tanatti raayyaan abbaa mancaa waan jabaatee maxxansa malee akkanumatti lafaa ka'ee waan maxxansu hin qabu. Akkuma beekamu hooggantoonni keenya guyyaa 7 akkas deemaa jira guyyaa 7 guyyaa 8ffaa eegalaa jiru nyaata malee gaaffiin isaan gaafatan gaaffii guddaan turre garuu ነፍጠኛን ዳንኤል ክብረት ብርሃኑ ነጋ ብርቱካን ሚደቅሳ ካነ ወልቲን ከጅምኑ ዱጋ ጅርቱ ኡመተ ኦሮሞ ኢሲን ዱጋ ረቢ ዱበቹዳፍ ሰምኒ ኦሮሞዳ የኸን ዱጋ ዱበኑ ታቴ ሰቦ ሙረኖ ሂንቀምኔ ጀቹ ማሊፊን ከነጃ ወጋ ዲባሸንተን ቢላሽቲን ገብሮምኔ አረዱራው akka keenya nu gabromse tokkummaa dhabuu keenyaa fi jaalalolii qabaachuu dhabuu keenyaa fi dhugatti qabsoodha murachuu dhabuu keenyaatu nu gabromse jechuudha kuni dhugaa jirtu waggaa 5 6 7 keessatti irkoo walii taanii qeerroo fi qarreen Jawaar Mahammadii wajjiniin biyya Oromiyaatiif dhaabbatanii waggaa 5 keessa jijjiirama fidee jechuu Jawaar Mahammad dhageessanii wanti hanga arraanu ajjeese Oromoon if malee biyya si yaadachuudha godhan dhugumaan jaa dhaggeeffadhu qeerroo yaa barattoota Oromiyaa yaa barsiisota Oromiyaa isinis kophatti hiriira baatanii hidhamuu qabdan barsiisaan gadi bayee hidhamuu qaba barataan gadi bayee hidhamuu qaba warri dandeette qabsoo karaa nagaatiin warri dadhabde qabsoo hidhannootiin waraana adda bilisummaa Oromoo waliin gizeen har'a oppodiyoodhaaf Oromoon addaan galtu geette wallaahi wabillaahi isinii kakadha Hacaaluu Hundeessaa hingantan Oromoo Jawaar Muhammad hingantan Oromoo Jawaar Ameerikaa gaafa biyyatti deebi'u waan nyaatee dhuguu dhabeetii miti birrii makiinaa ittiin oofu dhabeetii miti birrii ittiin socho'uu dhabeetii miti kiraa manaa kafalatuu dhabeetii miti kondominiyeemii barbaadeetii miti Jawaariin hingantan du'atu isaa caala Jawaan du'a murteesse Oromoon nagantee Oromoon na gurgurattee Oromoon birritti na qayyarattee Oromoon Abiyyii jecha nagattee jedhee isinitti kalaqe sheeyni qeeysiin hundi isaan warra Oromiyaa keessa jiru hingantan Jawaariin Hacaaluu Hundeessaa hingantan Abiyyiin gumaa Hacaaluu Hundeessaa isinii baase dhugaa Hacaaluu Hundeessaa isinii baase gaafa Abiyyiin aangotti dhufu ilma Oromooti jettanii bakka lamatti Oromoo addaan qooddanii Abiyyi aangorra tursiisuudhaaf jecha Amboo irratti hiriira waamtanii Hacaaluu irratti dhiichiftanii dhiiga Hacaaluu Hundeessaa irratti guyyaa kalee dhiichiftanii dhiigni Hacaaluu Hundeessaa isin Amboo keessatti irratti dhiichiftan har'a barattoota isinitti gadi yaase barattoota Oromoo nuyyaa irraan qabnu nuti ijoolleen kumaatamaan gadi yaatee falmee isinitti dhageessite dhugaan Hacaaluu Hundeessaa nu haa bayu hidhamtoonni teena nu haa hiikaman waan jedhu isin dhageessifte sheeyni Jawaariin hingane qeeysiin Jawaariin hingane qeerroon Jawaariin hingane barsiisaan Jawaariin hingane barattuun Jawaariin hingante Hacaaluu Hundeessaa hingantan abbaa feetanii waan takkan gootan Oromiyaafis waan takkan gootan Oromoofis waan takkan gootan yoo har'a Jawaar Muhammad isa waliin duutanii du'a isaa waliin hin qoodatin du'a Hacaaluu Hundeessaa waliin duutanii yoo du'a isaa hin qoodatin wallaahi hin kakadhaa Qur'aana Rabbii qabadhee kakadhaa Oromiyaafis homaan gootan Oromoofis homaan gootan wallaahi wabillaahi Qur'aana Rabbiitiin isin qabadhee kakadhaa homa takka yoo isin har'a jara kanaa bu'aa takka buuftanii Hacaaluu Hundeessaa Abiyyitu ajjeese gumaan isaa nuun kafalamne nama Hacaaluu ajjeese seeratti hin dhiyaanne isinii galee wayyaaneen akkanatti isin hin salphifne bar wayyaaneen kaleessaa akkanatti isin salphifne yoo waa takkaaf Abiyyi fiddan Abiyyi waan akka ammaatitti dalage keessaa deebii takka isin hin deebifne Oromoo qabadhu yaa sheeka uf wallaalte yaa qeesii uf wallaalte yoo barsiisaa uf wallaalte dhageeffadhaa hundi keessan Abiyyiin haga amma dhufe deebii takkatti waan isin kaleessa wayyaanee gaafattan nuu deebisee jira namni jette kottu na falmi waan kaleessa wayyaanee irratti qabsooftanii wareegamu ijoollee 5,000 itti kafaltan ani lakki abboo dhiiga qeerroo 5,000 nyaadhu wallaahi qoonqoo dhufa dabee of ajjeesa jedhe Jawaar
Baqqalaan Garbaa akkas jedhe, Hamzaan Booranaa akkas jedhe, Koloneel Gammachuu Ayyaanaa akkas jedhe, Jaal Abdii Raggaasaa akkas jedhe, ilmaan shiroodha isin. Isin ilmaan shirooti, ilmaan shiroo. Wallahi billahi Jawaar Muhammad edana yoo du'e nasbeen isaa tama caaluuti bara. Garaagarummaan takkan jirani wallahi wabillahi isin Oromiyaa fi Somaan gootan. Abadan dhugaa isinitti maan. Jawaariin kuni isinii qabsaa'ee wayyaanee namni cabsee bar isa Abiyyi miti bar. Wayyaanee namni jiisee bar Abiyyi miti. Ujoollee lafa jala jirtu bar 5,000. Abiyyiin taraantii amma kaleessa maqaa wayyaaneetiin isin ajjeesaa ture. Har'a taraantii ageettee jirti anatu isin fixa jedhe. Anatu Hacaaluu isin keessa ajjeesa jedhe. Anatu Jawaar isin keessa ajjeesa jedhe. Anatu Baqqalaa dhabamsiisa jedhe. Anatu Hamzaa Booranaa dhabamsiisa jedhe. Achi booda sheekolee tara jedhe. Sheekoleen isin himtan masgiida Itoophiyaa keessatti dhume 38 gabbayeen dubbanne. Sheeka garaadhaati. Hundi isii rabbii illee hin bultu. Amantii ufiin beeytu. Isinii galee osoo dhugaa rabbitti amananii masgiida isaaniitiif falman Oromummaa nuuf falmuu dhiisiisi. Sheekolee isinitti himaa bara. Oromummaa isiniif falmuu dhiisi sheekoleen. Masgiida isaanii masgiid al-Najjaash Tigraay keessatti rukutame sheeyni tokko gabbayee waa takka hin goone. Ummata amantii ufii sheekummaa ufii ofirraa fuudhee badhee kaayee hin salaataaf hin salaatuu isaan beenu sheeka gadi bayee TVdhaan nutti jabaa ta'uuf mul'isa malee salaatuma isaaniitu hin beeku sheekolee Itoophiyaa. Nama amantii ufii waakkate sheekoleen teenna. Nama Oromummaan waakkatte sheekoleen teenna. Nama hayyuu isaa waakkatte sheekoleen teenna. Kana hundatu nu gurgure. Qeerroo maratu nu gurgure. Oromoo maratu nu gurgure. Abiyyiin maal isinii deebise? Sheeka maa sii deebise deebii? Qeesii maa sii deebise deebii? Barataa maa sii deebite deebiin? Abbaa biyyummaa Oromoo maal argatte? Gaafii kaleessa irra dhumte waa'ee master pilaanii maal argatte? Mee naaf himaa? Wama amma irratti dhumtan kana keessa deebii akkanaattu nuu deebi'e. Kanaaf Abiyyii deeggarra jedhaa nuu himaa. Ummanni Amboo barattoonni Amboo galata qabdan. Nama tokkochallee hambisini hunda isii hidhi Abiyyi Ahmad. Hunda isiitu hidhi hunda isii. Bakka maratti hiriirri sirra gaggeeffamuu qaba. Bakka maratti. Fincilli guutuu Oromiyaa keessatti dhoowuu qaba. Yoo hayyoonni teenya dhuman duuti teessa ta'uu qabdi Oromoo. Mootummaa kamtuutu nyaata didee hidhamtoonni siyaasaa jeemanii hidharraa nama eega. Mootummaa kamtuutu nu mormu jira uummanni siyaasaadhaaf jeeni nyaata dhiisan jee eenyu hidharraa baasa. Yoo uummanni bal'aan hooggantoonni kiyya yookaan hayyoonni keenya nu jechaa mana hidhaa seenanii mana hidhaa keessa taanii qabsoo godhu jiranii arraka qabsoo godhee baafatu nu ijee uummanni bal'aan qoma dhawatee ka'ee gayyaa'ee diddaa gabrummaa ta dhugaa sayyoo hin garsiisne akkamitti sochiin dhufa akkamitti jijjiiramni dhufa anooniin jechuu barbaadu guutumaa guututti asirratti oniin jechuu barbaadu ummanni biyya alaa keessa jiran hayyoota yookaan warri nuti jala yaa'aa jirru kuni wallahi laazim walitti hin kijibnu walitti hin sossomnu cubbuu walirran keenyu waan hin qabnes waliif hin moggaafnu isaantu ummata keenya ajajuu dadhabe tarsiimoo nu baasuu dadhaban qeerroo biyya keessaa maqaa hin balleessinu arrallee borullee yoomuu qeerroo biyya Oromiyaa keessa jirtu maqaa hin balleessinu maaliifi qeerroon qabsoo godhuufis fadhii qabdi hawwiis qabdi karaarraas jirti jechuudha. Tarsiimoo dhabde karoora dhabde nama biyya sochoosu dhabde qeerroon Oromiyaa keessa jirtu qabsoodhaaf qophii xumuranii jiranii akkaataa ittiin tarsiimoon itti baatuuf dhaban namoota ciccimoo yookaan hayyoota yookaan warra waa beeku kan tarsiimoo baasee karaa keessaatiin inboksii godhee Oromiyaa kutaa kudha takka guutuu keessa ergaa garagaraa dabarsee ummataaf ibsa kan nu dhaban malee Oromiyaan qabsoo godhaa jirti kalee Amboo fakkeenya yoo fudhanne barattoonni mana barumsaarraa akkasi bahanii diddaa gabrummaa agarsiisanii gaafa Jawaar Muhammad qabsoo qeerroodhaan finiinsaa ture san yoo kan yaadattan taatanii yoo naannoo takkarraa fincilli gosa sanii ka'ee daqiiqaa 30 yookaan daqiiqaa 40 yookaan sa'aa takka keessatti Oromiyaa guutuu walgahaa ture jechuudha. Kalee silaa dahoo tahanii fi irratti gargaaranii fincila Amboon kaase san keessatti silaa hayyoonni meediyaa irra taa'ee shaashaa televiziyoona irra taa'ee haasawa lakkoofsaan hin beekamne dila lakkaawan kana dhiisanii ergaa jajjabduu sarara 4 yookaan sarara 3 qeerroodhaan dabarsanii Oromiyaa guutuu rooraatee jirti mootummaan kun shoorarkaa'ee jira jechuudha. Har'a nafxanyaa wajjin ta'anii deebi'anii nu balleessaa jiru. Uummanni keenya kana fudhatee ameen jedhee taa'aa jira. Har'a wanti dhagaa jirru
kun dhugaadha moo dhugaa miti kan addaan baasuun hin barbaachisu. Namni tokko mee of agaafannu guyyaa 6-7 nyaata malee dhugaatii malee ilmi namaa tokko namni tokko akkamitti taa'uu danda'a? How come? Akkamitti taa'uu danda'a? Yoo jarri of wallaallee kan nama ajaa'ibsiisu sani. Yoo jarri of wallaaluu baatan. Ani waniin obsuu dadhabee dundufeedhaan gabaabaa tokko qabsoon biyya keessa jirti ummata biyyaaf gargaarsa tahaa ummata biyyaatiif akkaataatti qabsoo godhan irratti haa gargaarru sooshaal miidiyaa kana shoror keessaa waliin nu fayyadu sooshaal miidiyaa kanaan qabsaa'uun eessaa nu geessitu qabsoon oromiyaa keessa jirti qabsoon qeerroo harka jirti qabsoo teenya gara biyyaatti haa deebisnu hayyoonni keenya kan irraa mufaatii qaban yookaan itti mufatan nutuma ummata bal'aadha ummata oromootti aara qaba hayyoonni keenya aaruus qaban haqa qaban eega Jawaar Mohammad mana hidhaa seenan aarsan takka qabsoon takka tan nuti goonee hayyoota keenyaaf mormuudhaaf falmii dhugaatiif mudhii hidhannee gabbaanee addunyaa shoorar keessine inuma hin jirtu dhugaa rabbii yoo ka dubbannu taatee jechuudha. Eega Jawaar Mohammad hidhaman qabsoon Oromoon godhe takka hin jirtu. Takka ummanni keenya muratee waan takka godhaan jiru. Waan takka godhaan jiru. Nuti ummata hayyoota keenya miidhaa jira. Qabsoon biyya jirti gara biyyaatti haa deebinu galatoomaa nageetti. Yoo arra Jawaar Mohammad dhabne beeki wayni isiniif hima Taaddasee Birruu dhabne jechuudha. Goota akka Taaddasee Birruu lafarraan argamnu baarootumsaa tokko dhabne baarootumsaa lammadaa hin dhabnu na dhageeffadha. Na dhageeffadhu baarootumsaa takka dhabneeti nama barate baarootumsaa lammaffaan dhabnu yaa Oromoo kay lafarraa booda walitti booyuun hin taatu akka Haacaaluu guyyaa lama boonyee usuun hin taatu na dhagee. Dhiiga Haacaaluu hanga amma hin baafanne hayyoota keenya irrattis akka nurratti hin ida'amne rabbi sodaadha wal dhageha biltsiginnaan yeroo ammaa kana waan isiin deemtuuf quba qabdan biltsiginnaan bakka lamatti wal nyaachaa jirti biltsiginnaa Amaaraa biltsiginnaa Oromoo jaanii tansaaniitiifuu wal qoodanii wal nyaachaa jiran. Kanaafuu ilmaan Oromoo waan jabaatte raayyaan abbaa mancaa yeroo kana barreessan kanaafuu lafaa haa qeyroo finfinnee jirtu yeroo kanatti kaatanii hayyoonni keessa maal keessa akka jiran daftanii waan kana nu laaltanii nu adda hubachuu qabdaniin isin yeroo kanatti yeroo malee hin seenne kanaafuu dhiifa manaa godhaa viidiyoo kana waliif dabarsaa qeyroon biyya keessaafuu qeyroon finfinnee jirtu isin namni hayyoota keessan yeroo tana lubbuu isaanii baraaruu danda'u namni nu adda baasuu danda'u waan isin taataniif haa yeroo nu adda baasaa waan kana dafaa yeroo nuuf himaan isin ijaa asuma irratti isinirraa gabaabsa viidiyoo tiyyatana waliif dabarsaa isin eeyina ergaa keessan akkuma guyyaa kana nu boonsinetti hayyoota keenya akka cinaa jirtan abdiin isinirraa qaba dafa ambulaansii lamaa Qilinxoo seenee jira hayyoota keenyaatu lagannarra jira guyyaa 8 akka Hamzaan Booranaa laaffatee jirus miidiyaan OMN amma duratti isiniif gabaasu jira kanaafuu akka nu adda baastan abdiin isinirraa qaba viidiyoo kiyya kanas waliif dabarsan isinin jaa hedduu galatooma waan haaree yoo jiraate asumaaniin isiniif gaa hirrimnee isa jira miti bakka hayyoonni keenya rakkatan waan jirus asumaaniin isin beeksisa. Jawaar Mohammad wanni nyaata didanii taa'u jiraniif mootummaa qofaan osoo hin taane gadda ummata Oromoo irraa qabanis garsiifachaa jirani tana dhugaa jirtu fudhadha. Maaliif isinitti gaddan? Jibbansa keessan osoo hin taane jaalala keessaniif kan isiniif wareeganii mana hidhaa keessa qaallittitti galanii fi
isin maalif sochii godhuu dhabdanii hayyoonni keessan feesbuukni isinii hin baasu yuutuubiin isinii mana hidhaarraa hin baasu televiziyoonni mana hidhaarraa isinii hin baasu akkaataatti qabsoo gootan maalif murteessitanii ummata keessan sossoostanii hayyoota keessan jala maalif hin dhaabbatina ani mataan dhukkubaa ninciisa guyyaa sadii dubbachaa jiraachuutiin jiru dhageessanii Oromoo wallaahi ani mootummaa mormuuf hin dhufne ummata Oromootiin mormuu dhufe ummanni Oromoo hirriiba jirtanii ammallee rafuu jirtanii hirriiba irraa kaa namni hayyoota keenya miidhu jiru isinii namni hayyoota keenya ajjeesu jiru munu ummata Oromooti yoo ummanni Oromoo qoma hin dhawanne yoo ummanni Oromoo qabsoo dhugaa hin goone Jawaar Mahaammad furmaatan harkatanii furmaanni hayyoota keenya dhufu jiru furmaanni ummata keenya ummata bal'aa ummata Oromoo harka jira qabsoo hadhooytuu godhuu qabna wal dammeessinee biyya keessaa achi kan itti taphachaa jiru Oromoon maal hojjetaa jira ummanni biyyaa diaspora irraa eegee dadhabee ammoo fi qabsaa'oo eegalee jira garuu sila diasporaatu awwala waa hunda dammaqsee waa hunda interneti accessi qaba media accessi qaba bilisaan dubbachuu danda'a ummata kakkaasu ka qabu warra biyya alaa jirru kan jirtu gaafii hidhamtoota siyaasaa Oroleen gammachuu ayyaana bakka isaa malutti akka deebi'u gaafatan hatattamaan adeemi'u hidhamtoonni siyaasaa gaafii isaanii gaafii haqaati gaafiin haqaa ukkaamamuu awwaalamuu hin danda'u abii
bakka sagalee dhaggeessisamuu qabu hundatti sagalee keenya ummata keenyaaf sagalee taanee sagalee dhaggeessisuu qabu diasporaan guyyaa 6-7 guutuu hidhamtoonni keenya Sayyum Tashooman ugu akkas afaan sabanu biyya Sayyum Tashooman jiraatu keessatti afaan sabana biyya Daaniel Kibret biyya bulchutti biyya qabna jennee teenya afaan qabna jennee haasa'uu dandeenya eessa jirra maali jirra Mali jirra amma ofi Oromoon akka sabaatti jira jechuu danda'a. Akka sabaattu gaaffii biraadhis gaaffii bilisummaa gaaffii maarrummaa maarreedhis amma akka sabaatti jiraachuu si barbaachisa dura waa'ee siyaasa keetii dubbachuudhaaf waa'ee siyaasa Oromoo dubbachuudhaaf akka sabaatti dura of jiraachisuu qabda. Jabanenyu Jawar Mahammadi Jabanenyu Bakala Garbati Jabanenyu Jal Abdi Ragasati Jabanenyu Jal Kurel Gamachu Ayyanati Jabanenyu Kero Shamsuddin Tahati Jabanenyu Hamza Boranati Yes Akana Jabanenyu Jal Regatu Jal Marro Itiana Nenyu Jal Golicho Itiana Nenyu Jal Shamboro Itiana Nenyu Jal Bagasai Bilise na yami takatolchi magana Jal Bilise Billi Jabanenyu Karre Oromoti Jabanenyu Jabanenyu Aboti Oromoti Khufanenyu Naftanyaana Khufanenyu Khufanenyu Gantunenyu Gantunenyu Hattunenyu Kijibdunenyu Bisikinani Khufa Oromon ninjifata Oromon nibilisoma Nutisirna naftanya jalatin bullu Sirna naftanya jalatin bullu Sirna naftanya himpenu Mirgana mantuinu Mirga kenyana mandifnu Nifal manna Shiran hayyooda keenya Firi Jawar Muhammad Firi Bakala Garba Firi Hamza Borana Firi Kero Shamsuddin Down Abiy Down Abiy Naftanya miti Down Abiy Down Abiy Down Bisikina Abiy must go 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 Oromo Muatada Oromo Injifatada Oromo Muratada Oromo Jabada Oromo Dina Binergamu Oromo Gantuntau Akka sabaatti hinjiru ogganoonni keenya mana hidhaa keessatti harka nafxanyaa harka Daaniel Kibret keessatti harka Abiyoot Kaasaayee keessatti nyaata malee guyyaa 7 bishaan malee guyyaa 7 qabsoo kan kee malee wanti jara baasu jiru yoo ati raftee akkasitti taphatu Tabni kun Jawaar irratti hin se'in Tabni kun Baqqala Garbaa irratti hin se'in Tabni kun Hamza Boranaa fi Shamsuddin Xaar irratti hin se'in Tabni taphatamaa jiru uummata Oromoo irratti uummata Oromoo irratti ka taphatamaa jiru warra garaadhaaf bulu maallaqaan bitanii Oromoo keessa warra fakkaattota ganda keessa funaananii warra afaan Oromoo dubbatan
oromoon keessaan caba malee alaan cabu jee abiyyoot kaasa'e jedhee keessaan cabse oromoo garuu oromoon cabee nafu. nyaata malee guyyaa lama sadii buluu ka danda'u bishaan malee guyyaa lama sadii buluu ka danda'u eenyu natti himame beekaatti dhiisan beekaatti taphatanii itti dhiisan gaafa jarri of hollaalan immoo summii itti kennu beekadha maaliif beelaan du'an siin jedhu hogganoota kan kee beelaan ajjeesan nafxanyaan akkana oromoodhaaf naatoon qabdu nafxanyaan oromoodhaaf bakka qabdu Itoophiyaan impaayeriin Itoophiyaa jedhamtu sun diigamuu qabdi oromoof bakka qabdu. Hacaaluu Hundeessaa ajjeesanii feestaalaan maranii Amboo keessatti isin rabbaanii isin irra dhiichisan. Jawaar Mohaammed Ameerikaa irraa waamanii galchanii isaa wayyaanee cabse. Juntaa jedhanii mana hidhaa keessatti garaadhaan adabbii qonqootiin isa ajjeesuudhaaf pilaanii itti baasanii bira ta'aa jiran. Edana haa du'u Jawaar. Garuu Jawaarii miti namni du'e. Hacaaluu miti namni du'e isin warra jiru du'e. Oromiyaatu iyyuu du'e. Oromootu iyyuu du'e. Oromoon miliyoona 60 jirtan allaqa dhumattanii jirtan. Assalaamu alaykum dhumtanii jirtan. Duuti teessan Hacaaluu wajji duutan Jawaar waliin isa dhumaa irratti du'uudhaaf deemtan. Baqqalaa waliin isa dhumaa irratti dhumuudhaaf deemtan. Hamzaa Booranaa waliin isa dhumaa irratti dhumuudhaaf deemtan. Namni jara kana ajjeese. Oromoodha jettanii maa Oromoo isin keessaa funaanee ajjeesa. Hayyuu keessan maa isin keessa ajjeesa. Nama kaleessa qabsoo tana keessatti ga'ee leencaa taphate maaliif ajjeesa? Sheeka kamtu har'a gabbee Abiyyi waa jedhe. Qeesii kamtu gadi ba'ee Abiyyi waa jedhe. Abbaa gadaa kamtu gadi ba'ee Abiyyi waa jedhe. Wallaahi wabillaahi. Hacaaluun isin nyaachuudhaaf deema Oromoo. Jawaar Mohaammed isin nyaachuudhaaf deema. Hundi keessan Abiyyi waa takka isiniin goone Oromoo. Ka'iitiniin falmadhu. Ka'ii dachii dhoosii samii dhoosii. Wanni galee haa galu. Wanna falan abbaa fedhe dhufa. Kaleessa akka beeytanii xilaateettanii wayyaanee irra qabsooftan. Warri har'a Abiyyiidha harka dha'u hundi xilaata Oromooti jedhii beeki. Abbaa kee haa ta'u, obboleessa kee haa ta'u, obboleettii kee haa ta'u, ilmaan wasakaa tanarratti kaatanii qabsoo jabaa geggeessuu isinirra jiraata. Dhaamsaan isinii dhaamu kana yoo dhuguma Oromummaa kennan waa akka nu jettan, yoo dhuguma nuti Oromummaa kennan ganne jettan, deeggartoonni Abiyyiitii fi ummanni Oromoo kun tokkoo miti. Bakka lamatti adda baanee jirra. Oromoo Abiyyii deeggartuu fi Oromoo deeggartu taanee walitti deebuu qabnaa jechuudha. Kanaafi namni dhuguma quuqama saba kanaatiif qabdu akka har'a Amboo keessatti ijoolleen gadi baatee fakkeenya isinii taate kana fincilli uf duuba deebii hin qabne Oromiyaa kutaa 11tti dhooyuu qaba. Barattootaan, qeerroodhaan, qarreedhaan, jaarsaan ka quuqama Jawaar qabdu. Hundi kee isa dhumaati kun. Jawaar Mohaammed osoo akkanatti ilaaltan isin biraa deemaa jira. Birriidhaan Ameerikaa miliyoona 2 bitanii galchanii Mokonnon Abbabee haa ajjeesu rakkoon qabu. Rakkoo takkaayyuu hin qabu. Hacaaluullee isaanumatu ajjeese. Hacaaluudha waan goone Jawaarii maal godhu eddanis. Hacaaluu Hundeessaatii waan goone nama Jawaar ajjeesu hedumaa nutti himtan. Jawaar ufii isaatiiyyuu kunoo qoonqoo nyaachuu didee adummanni kuni nagane ani garuu isaan hin ganu jedhee du'a ofitti murteesse. Oromoon nagante ani garuu Oromoon ganu jedhe Jawaar. Oromoon na gurguratte ani garuu hin gurguradhu jedhe. An Oromoo tana osoo hin taane qabrii jala jirtu hin gurguradhu jedhe. Warra Oromummaa kana qabsuudhaaf wayyaanee qabsuudhaaf ijoollee 5,000 itti dhabne san wallaahi hin gurguradhu Abiyyiin na hafannisu yoo barbaade na ajjeesu. Abbaa fedhe bituu miti. Mallaqaan Ameerikaa irraa bitee galchuu miti. Biyya keessa taa'ee ofii isaati yoo barbaade kallattii addabaabayii irratti bahee yoo fannise waan kaleessa wayyaanee Mangistuun dalage, waan kaleessa Hayila Sillaaseen dalage, waan kaleessa Minilik dalageen kophaa miti. Oromoodha wanni isaan jettaniif maali reesh? Abiyyiin Oromoodha jettanii hudduu keessan akkanatti akka hudduu adurree olii gas sochooftaniif maali? Naaf himaame? Naaf himaa? Isin hin gantan Jawaar isin hin ganne gammaatitti. Baqqalaan Garbaa isin hin ganne. Jarri kun warra du'atti dantaa qabu miti. Warra akka jara kanaa garaaf qabsaa'u miti. Warra akka kana Oromummaa afaaniitiin isin fixuu miti. Abiyyiin Ahmad osoo isin akka jettan dhuguma Oromoo taate Hacaaluun ajjeesu Jawaar ajjeesuudhaaf bar pilaanii itti baasee taa'aa jira. Pilaanii itti baasee taa'aa jira malee isinii gadhiisuu ne duubar. Isinii gadhiisuu ne duubar. Yoo bilisoomtan bilisoomoo yookaan isa dhumaa irratti duuti Hacaaluutii fi duuti Jawaar Mohaammed faa Oromummaa teessanis waan dandeettaniin gadi baatanii falmitanii
digdamii afur keessa taateen kun hundi sa'a 24 keessa Hacaaluun ajjeefamuun sa'a 24 keessa Hacaaluun ajjeefamee Jawaar hidhamee Baqqala Garbaan hidhamee qeerroo boombiidhaan rasaasaan facaasanii maatii Hacaaluu Hundeessaa rasaasaan fixanii boombii darbatanii OMN facaasanii gandatti galanii sa'a 24 keessa kun ta'ee hafe hangaarraa aangorra jira Abiyyi yakkamaan amata 27 ummata Oromoo saamaa ture osoo hin hidhamin 4 kiiloo seene yakkamaan amata 27 Oromoo ajjeesaa ture Oromoo kolaasaa ture 4 kiiloo seeneeti qabsaa'onni Oromoo mana hidhaa turan jarri Baqqala Garbaa deebi'anii mana hidhaa seenan qabsaa'onni biyya alaa turan biyya galanii mana hidhaa seenan Hattuun ifaa ifatti dachii Oromoo gurguraa ture 4 kiiloo seene hattuun Oromoo gudeessisaa ture irra dhaabbate 4 kiiloo seene bulchaa jedhame qabsaa'onni haqaa qabsaa'onni Oromoo garuu har'as mana hidhaa keessatti beelaan ajjeefamu kafeedhaan mana hidhaadhaa baasanii rasaasaan ajjeesu maal fiddaadha kafeedhaan manaa baasanii ajjeesanii allayyaa darbu garuu dhuguma uummanni Oromoo waa fiduu hin danda'u kun dhugaadha uummanni Oromoo waa fiduu hin danda'u Amat Sodom gutu namoota kanaan hiraarfamee jiraata amata Sodom warri diaspora jirra jettu maal hojjettu erga saba keessaniif gabbaatanii hanga dhumaatti falmiin yeroo tokko owwinaan yookiin miraanii miti hanga galmaan geessutti qabsoo kan keetti fufuu qabda hanga galmaan geessutti hanga gaaffiin uummata Oromoo deebi'utti maaliif manatti galta Oromoon dhumeera biyya keessaa akka sabaatti salphateera rakkoon isaanii Oromoon guutuun dhumatee isaan aangoorra yoo ta'an warra rakkoon qabnetu aangoorra taa'aa jira. Kana uduu argu namni mana taa'u kana uduu argu namni kana hunda cadhisee taa'u warra ajjeesaa jiruu fi warra waan kana godhaa jiru wajjin garaagarummaan qabu. Guyyaa torbaffaadhaaf nyaata dhiisanii deebinee siin nyaannu nuti lubbuu ilmaan Oromoo 5,000 olitti gabbarree kumni 20 olitti madaa'ee weeraagamni kaffallee dhufne Qiliinxoo fi Qaallitti keessa taa'uuf miti hin nyaannu galatoomaa jedhanii abbootii gadaas jaarsota biyyaa hundayyuu didanii hooggantoonni keenyaadha beela guyyaa torbaffaa irra jiran nuti qorri kun yoo nu dhahe maal qabaree beela guyyaa torbaffaa irra nama taa'u nama mana dukkanaa keessatti hidhamee haati ijoolleen guyyaa guyyaadhaan du'aa haala jiramu kana keessatti nuti qorri Minisootaa kun yoo nu dhahe isnoo Minisootaa kanarra yoo deemne waan isaan godhaaran irraa parsantii tokkollee hin ta'u. Guyyaa torbaffaa nyaataa fi midhaan malee yoo jedhamu namni baay'een ay nyaanni karaa wayitiin dhoksamee seensifamaa fi jira jedhee kan yaadullee jira. Dhugaa dubbachuudhaaf eenyuun illee amananii nyaata irraan fudhatan faamilii isaanii malee. Faamilii isaanii immoo akkuma dhageettan intalti obbo Baqqala Garbaa waan jedhaa turte dhageettan obboleettiin Jawaar waan jedhaa turte dhageettan isaan laalanii
uffatu mallee yoo irraa fudhatan nyaata dhoksanii keessa seensisan nyaataa jiran akka hin jenneef faamilii keenya hin laallu jedhaa jiran. Hin laallu mulumattuu nutti dhufina nuyyuu hin gaafatina. Aga dubbiin Oromoo deebi'utti meejarri kun boru mana murtiitti dhiyaachuuf deemu mana murtii maaliidhaan akka dhiyaatan nyaataa fi midhaanii fi bishaan guyyaa torbaatiin alatti mana murtiitti akkamitti akka dhiyaatan san isinitti yaada. Jarri guutuu Oromiyaa keessatti waa'ee jara kanaa qofa afootti goonee ka dubbataa jirruuf ka ta'aa jiru san qofa waan ta'eef miti. Kumuleetiivii waan ta'aa jiru waan ibsuuf waa'ee isaanii fuuldura kennee dubbataarra malee guutuu Oromiyaa keessatti wanti ta'aa jiru guutuu Oromiyaa keessatti wanti uumamaa jiru sanaa ol. Ilmaan Oromoo gatii dhabdee jirti. Duuti ilmaan Oromoo matakkattuun lakkaa'amu. Matakkalitti Oromoo du'uuf Amaara bo'a. Matakkalitti Oromoon du'aa Amaaratu bo'a. Naaf riisoorsii san achi dhaqanii lafa Oromoon matakkal keessa jiraatu qabachuudhaaf. Waan kana hunda oduu arginu akka ummata biyya alaa kana jiraatutti akka ummata firiidamiidhaan socho'ee waan barbaadu godhuu danda'utti rafnee jirra. Hirriba irraa ka'uu qabna. Gaafa Minisootaan kaate addunyaan muluun akka nu waliin kaatu beekamaadha. Gaafa Minisootaan sosocho'uu eegalte addunyaan muluun nu wajjin sochooti. Warri Tigraay badii irra gaheef hammaatees toles gurra addunyaa argatanii jiran. Har'a United Nations Security Council decisionii guddaa tokko godhuudhaaf waltajjii ta'aa jiran galma mootummoota gamtoomaniitti. Waa'ee uummata Tigraay qofa addaan baasanii wanti dubbataa jiraniif waa'ee waan kenneen argineef odoon ta'in dadhabina kennaan. Dadhabinni kenna immoo rakkoo uummanni kenna irra gahaa jiru proportionally isaan uummata xiqqaa ta'anii uummata xiqqaa san irratti namni baay'een waan miidhameef malee osoo lakkaa'ame wanti Oromiyaa keessatti ta'aa jiru kunis waan Tigraay irratti ta'aa jiru gadi miti. Proportionii bal'ina uummataa irraa kan ka'e xiqqeenya isaanii irraa kan ka'e baay'inni uummata du'aaruu sanirraa kaalkuleet godhanii uummanni waan baay'ateef malee Oromiyaa keessatti wanti ta'aa jiru sanirraa gadi miti. Guyyaa tokkotti hamma nama du'ee kan argaa jirtan jechuudha. Kana argaa wayyaanee turte Oromoon har'a nagaa argata ka. Sila yeroo sana ka'idhaa ka ajjeesaa ka kolaasaa ture wayyaanee silaa ta'e sila hadha Oromoon nagaa argata ture. Daran itti caale. Warra kaleessa ergamee nu ajjeesaa ture. Oromoo jirtu jirra jala Oromoo jirtu jirra Oromoo jirtu jirra jala dinni nun jifatu dinni moo danda'u Oromoo maaliifi uumaadhaan rabbi Oromoo badhaasee namaanillee badhaasee lafaanillee badhaasee beekumsaanillee badhaasee hayyummaanillee gootummaanillee badhaasee nu uume waan ta'eef nu cabsuu hin danda'an garuu yaaluu hin dhiisan galgalaa ganamayyuu inuma yaalanii haa ta'u ammoo waggaa 150 kana guutuu wanni isaan yaalan sila Oromoo lafarraa dhabamsiisuudha. Dhabamuus hin dandeenyu akkaataa waa inni itti nu uumetu akkasii miti akka itti dhabamnu miti akka inni itti nu uume bal'isee horsee dagaagsee nu uume kanaafuyyuu ammallee ni jiraanna yeroo maraa tokko kana lammaffaa diinota keenyaaf dhaamsa dabarsuu barbaadan wanti guddaani. Diinonni keenya Oromoo hinjifachuu akka hin dandeenye beekuu qabdan. Keessattuyyuu Abiyyii fi gareen isaa ka humna naftanyaa uummata Oromoo irratti deebisee beeytota Oromoo qaroo Oromoo hundumaa akka jirtu lafarraa fixee kaan mana hidhaa keessatti kaan summii nyaachisee ajjeesee kaan biyyaa baqachiiseetiin Oromoo balleessa jettanii warri yaaddan martu itti milkaa'uu hin dandeettan. Abbootii keessanirraa laalaa itti milkoofne waggaa 150 kana guutuu yaalaa turanii Oromoon garuu akkuma jirutti deebi'ee yeroo mara ganamaa galaa deebi'ee daraaruu latuu malee takkaa hiddisaa citee hin beeku ammallee inqitu itti fufa. Inni injifatamtan kanaafuyyuu diinonni keenya warra hiitan daddafaa hatattamaan gadi dhiisa. Yookaanin Sibahat Naggaa isin gootan kun yookaanin Suyyum Masfin wanti isin gootan kun isin irrallee gahuu deema. Uummanni keenya immoo ka biyya alaatiif biyya keessa illee jirtu hamilee hin kutatin lakkoofsi namaa murteessaa miti qabsoo irratti. Gaafa abbootiin keenya yookaan immoo Oromoonni qabsoo qalqaban lakkoofsaan haga firiixaaf hin gahan yookaan bunaan gahan nama 4 5 6 7 Oromoodhaan nuti gargar hin baanu musliim kiristaanni gosaanis arsii maccatu lama jennee gargar hin baanu galii waliin wareegamanii har'a miliyoonaan marti keenya socho'aa jirra. Kanaafuu lakkoofsa yeroo walitti dhufnu hin herregina. Wanti herregamuu qabu ka dhufe kun hagam murannoo qaba. Ka dhufe kun hagam kaa'oo qaba. Hagam jabeenya qaba. Hagam waliin itti ta'ee deemaadha malee kan nuti barbaannu deemee Oromoon miliyoona 50
qabsoo isaatiif hiriira akka ka'u shakkiin takka illee hin jiru. Kana ka taasisu hubannoo Oromoo qofa miti. Cunqursaan diinaa galgalaa ganama hammaatee uummata keenya irratti waan deemaa jiruuf namuuyyuu manatti hafuu hin danda'u. Ibidda isa irratti qabatu ofirraa dhaamsuudhaaf dirqama waan itti ta'u Oromoon martuu waliin bahaa kana hin shakkina takka illee. nafxanya ergatanii nafxanya diina keenya waan beekanuuf afaan keenya waan beekanuuf aadaa keenya waan beekanuuf dadhabbinaaf jabeenya keenya waan beekanuuf diina keenya wajjin wal ijaaraniiti Oromoo lafarraa balleessaa jiru. Oromoon kana fudhatee taa'e. Ilmaan isaa qeerroof qarree kumshanii ol irratti horrege jijjiirama fidee jennaan har'a nafxanyaatu Oromiyaa keessa galee bakka keessatti ummata Oromoo adamsa ilmaan Oromoo fixaa jira lafarraa. Waan Wallagga keessa ta'aa jiru quban qabnu. Waan Gujiif Booranaa keessa ta'aa jiru waa quban qabnu. Waan Oromiyaa keessa deemaa jiru sanarra dabarfatanii daran har'a asbaanii ittu mee badiin jarri Jawaar maalni mee badiin jarri Baqqala Garbaa maayinni Oromoon waraana qabachuun qabu mariidhaan fixachuu qaba jedhee warra waraana Oromoo iksisee galchetu mana hidhaa taa'ee warra amad 27 Oromoo irratti waraana bane hamata 30 irra warra Oromoo waraana jirutu diina wajjin ta'anii miidiyaadhaanis rasaasaadhaanis tumaadhaanis saamichaanis warra Oromoo dadhabsiisantu har'as nafxanyaa wajjin diina keenya maraxanii ijibbaata Oromoo warra qaban wajjin ta'anii hiwwana maal beekta maal quba qabnaree hiwwana kakka Daani'el Kibrat faatu hiwwana mana hidhaatti deemee itti qoosaa bar bor gaafa jarri mana hidhaadhaa ba'an waa iddoo ga'uu teenya. Falmaa kee jabeessii raddu'i maa wanni biraan jiru wanni ati godhuu dandeessu. Jawaar dhabdee Hacaaluu dhaburra atis wajji dhabamu si caala wanni ati barattuuf hin jiru bar mee maa barattan warri yuunivarsiitii jirtu maa baratta bakka kam ga'uudhaaf warri yuunivarsiitii Haramaayaa yuunivarsiitii Amboo yuunivarsiitii garagaraa Oromiyaa keessa jirtu maaliif baratta maal ta'uuf barataa jirta maal taatee eebbifamuudhaaf barataa jirta eebbifamtee hojii kam hojjechuudhaaf barataa jirta Oromoodhaaf hojjechuun barbaaddu warri Oromoodhaaf kaleessa baratee Colorado yuunivarsiitii Ameerikaa keessatti baratee gale Jawaar Mohammad har'a Abiyyiin Ahmad ajjeesuudhaaf Ameerikaa irraa mokonnon Abbabee nama jedhamu birrii miiliyeena lamaan bitee biyyatti galchee maasaraa keessa galchee fotoo mililikii waliin ka'ee si dhufaa jira jedhaanii jira san osoo hin geenne ani lakki abboo du'arraa dantaan qabu birriin bittanii tola bittanii an ufii kiyyaayyuu du'a ofirra murteessee jira hin nyaadhuun dhuguu jedhe Jawaar. Du'a Abiyyiin ittiin sodaachisu ani nyaadhuun dhugu akkuma jaarraa abbaa gadaa kaleessa taarika galmeessee deema akkuma waaqoo guutuu taarika galmeessee deema Oromoon nagante Oromoon na gurguratte Oromoon birritti na qayyaratte garaachoo maran na gurgurate ani wallahi isinin gurguradhu nas bee dhaba jedhee murteesse maaltu isinit dhagaama isin mee deebii naaf kenna maalumatu isinit dhagaama wayta har'a mana hidhaa keessa taa'ee osoo mootummaan kun waan barbaade isa godhuu danda'u ani Oromoo siin gurguradhu ati na gurguradhu siin jedhu
Ani Oromoo singanu ati nagani siin jedhe. Yaa qeesii ani singanu ati nagani. Yaa sheeka ani singanu ati nagani. Yaa ummata Itoophiyaa ummata Oromoo ani singanu ati nagani. Jedhee wayita jarri kun murtii dabarsan maali hojiin keessan? Maal argisiisaa jirtan? Maal godhaa jirtan? Mee waanuma kaleessa qabsaayaa turtaniif keessa deebii takka naaf himaa. Abiyyiin osoo dhugaa akka isin jettan Oromoo ta'e Hacaaluu nyaatu. Eega nyaate ammoo gumaa isaan baasa ture. Gumaa isaan baafne. Maali kana caala maal barbaadda? Kanaafuu bilchiginnaa fudhannee waliin haa deemnu. Bilchiginnaa Oromiyaa keessaa fudhannee waliin haa deemnu. Tana murteessinee haa kaanu Oromoo. Jarri nu balleessuu kutatanii Jawaar irraa nafnu jedhii kai Oromoo bakka jirtu mala. Ka jaarsaa kai, ka dargaggeessaa kai, ka dargaggeettii kai. Barattoonni Oromiyaa keessa jirtan. Kutaa tokkoffarraa kaasee haga kutaa 8ffaa haga yuunivarsiitiitti warri jirtu. Tokkummaadhaan gadi bayii hidhame. Tokkummaadhaan gadi bayii wareegame. Qabsoon barattoonni kaaftee ni kufa mootummaan kuni. Ujoolleen amboo Abiyyiin kufuu isaa amma rabbi sin agarsiisa. Dhooyinsi barattoonni yuunivarsiitii garagaraa keessatti dhooyan kufaatii bilchiginnaati. Kufaatii Abiyyi Ahmadi yoo kufuullee baate nullee fixee ufillee haa dhabamu. Jawaar dhabdanii taa'urra santu sinii caala. Hacaaluu Hundeessaa gumaa dhabdanii taa'urra santu sinii caala. Maal ta'uudhaaf barattan? Eessatti eebbifamtanii eessa ga'uudhaaf barattan? Yuunivarsiitii kamitti qaxaramuudhaaf barattan? Biyya kamitti barsiisaa taatee leenjifamtee bu'aa Oromoodhaa buusuudhaaf baratta moo garaa keetii barataa jirta? Saba kee jijjiiruudhaaf baratta moo ummata keetii bu'aa buusuudhaaf baratta moo qoonqoo teetitti waa gadi guuruudhaaf akka hangaasaaf atti ilakkanatti akka lukkuun lafa haatutti garaa keetitti waa darbachuudhaaf barataa jirtanii? Yoo dhugaa Oromiyaa bilisoomsuudhaaf ummata Oromootii waa dalaguudhaaf warri barataa jirtu ka'ii gadi ba'i yoo siidhe si haayidu. Gaafa inni barattoota hidhee lafarraa fixe ummatatu titara gabareetu titara. Qotee bulaan har'a isin argitan akkana afaan ofii dabollatee taa'u kuni ilma mataa mataatiin bara barumsaa keessaa qaba. Gaafa ilmaan isaa gadi yaatee takka takkaan hidhassaabatte isa dhumaa irratti gabareetu gadi baya. Isa dhumaa irratti qotee bula gadi baya. Isa dhumaa irratti barsiisonnis hiriira bahuu qabdan. Waan hunda biyya san keessa jiru Oromoo waan ta'e haa hidhu. Jawaar irratti ilaali obbo. Jawaar isinii jedhee wareegamaa jira. Hacaaluu hin gantan. Gumaa isaa hin baafanne. Hagana caala obsi hin barbaachisu. Hagana caala bu'aan hin barbaachisu. Warra har'a biyya keessa taa'ee nurratti ashoofu kana jara nama qabsoon teenna. Isa dhumaa irra jirti. Galma ga'uudhaaf deemti. Galma ga'uudhaaf deemti. Qarqara irra jirra. Akkamitti galma ga'uudhaaf deemti? Abbaan fedhe haa wareegamu. Abbaan fedhe haa du'u. Garuu yoo bilchiginnaa Oromiyaa tana ciniinnannee kottoonfannee tokkummaadhaan bahatti dhihatti kaabatti kibbatti kaaneetiniin kafalma nu taate jarani dhabamsiifna sanboota Oromiyaan biyya nagaa taati. Oppodiyoo waan badduuf jechuudha. Har'a wayyaanee balleessuudhaaf qabsaa'aa jirtanii beeka. Waa takka isinitti himaan. Har'a bilchiginnaa naannoo Amaaraa keessaa Izeemaan dhufee yoo Itoophiyaa qabate. Paartiin Baalaadaraas dhufee yoo Itoophiyaa qabate. Gimboo sabaatti haa jennu. Paartii Biraanuu Naggaa kana jechuudha. Paartiin fedhe dhufee biyya san yoo aangoo argate. Wallahi waan bilchiginnaan isin goote kana caala namni isin godhu hin jiru. Abbaa feete sodaatiin Amaaratti aangoo baasuu fi Tigiree aangootti baasuu fi warri jedhee isin sobu jara san caala namni isin ajjeesaa jiru jara. Isin nama caaluu caala jaalattan qabdanii artistii Oromoo keessa. Alii Birraa hangafa kenna. Artistoonni Oromoo goggootatu jira. Mee ummannummaan Oromoo Hacaaluu Hundeessaa kana dhugaa yoo jaalattan maa tokkummaan kaatanii dhugaa isaan falmineef. Maaliif wal qoqqooddan? Maaliif kutaadhaan wal qooddanii shofee taatanii bakka bakkatti cittanii wal qooddan? Tokko kun lammaffaa Jawaar Mohammad ofii isaatii beelaan ufa dabee wayita qoonqoodhaan dhabamuudhaaf guyyaa eeggatu kana Abiyyituu gaafii teessan isinii deebisa. Abiyyituu deebii teessan isinii deebisa teettanii eegaa jirtanii. Ufin gowwoomsina. Garaa keessanii dhadhaa Jawaar jiraatee du'e waan inni jammare waliin waan tokko ta'uu qabdan. Waliin dhabamuu qabdan. Yoo jiraate waliin jiraachuutu isinirra jira. Qabsootan ammoo amma wayita inni geggeessaa jiru waliin geggeessa. Wayita inni qabsootti jiru wajji qabsaaya. Eega namni du'e Hacaaluu Hundeessaatiifuu homaan goone Oromoosi. Hacaaluu Hundeessaa homa takkaayyuu hin gooneef yoo akkuma jedhe san. Wannummaan isin wayyaanee Ihaadigiin irratti qabsoofnee kuffisneef namni maqaa Oromoo dhayate aangoo irratti haa ba'u. Hayyuu Oromoon qabdu ka fedhe haa ajjeesu. Artistii Oromoon qabdu ka fedhe haa ajjeesu. Waadaa akkasii san yoo Abiyyi aangootti fiddan. Warri waadaa akkasii qabu. Abiyyi jala hiriiree galgala ganama nu arrabsaa jira. Abiyyi jala hiriiree galgala ganama nu ajjeesaa jira. Abiyyi jala hiriiree galgala ganama nu balleessaa jira. Warri waan kanatti amanne hundi kee manatti nafin. Hundi keessan. Namni guyyaa tokko guyyaa lama bishaan malee jiraachuu danda'a? No. Har'a ambulaansiin argamuu baatee maal ta'uu baate
hanguma kanaawu akkamitti turan mootummaan ciicannoon inni ummata kanaaf qabu hangam hidda qodate seera addunyaattu akkamitti ilaalama seera addunyaatti ka beeksisuu qabu moo eenyuun diiyaaspooraadha diiyaasporaan Oromoo akkamitti harkisaa afaanitti akkamitti deemaaf akkamitti dubbiin kun dubbii siyaasaa miti dubbiin kun dubbii siyaasaatii miti dubbiin kun Oromoodhaaf dubbii jiraachuu dhabuuti dubbii jiraachuu dhabuuti dubbiin kun qeerroon Amboo barattoonni yuunivarsiitii Amboo galatooma qeerroon Harargee har'a sochiirra jirtu galatooma galanni keessan bilisummaa ta'u isini ka wareegama kana hunda kaffalee jijjiirama kanas ka fidesin haddas wareegama dachaa ka kafalaa jirtanus isin gadi baya barataa osoo hin jenne barsiisaa osoo hin jenne jaarsa osoo hin jenne qeesii osoo hin jenne falmaa biyya teessanii falmaa hayyuu keessanii falmaa Oromoodhaaf Amboon har'a fakkeenya gaarii isinii taate fakkeenya Amboorraa ka'e kuni jarana hidhaan sodaatira yaa ummata keenya tokkummaadhaan gadi bayaa hidhama nama 4,000 mana barumsaa har'a Amboorratti ummanni hiriira ba'e sun nama 1,000 hisaaban qabu namni sun marti akkasiin mana hidhaa geeffamu warri haftanillee namni Oromoo jaalattu gadi bayi warra Abiyyi jaalatu achumatti dhiisa warri Oromoodhaaf qabsooftu warri Jawaariif wareegama kafaltu gadi bayi hidhami fakkeenya Obsaa Abdiisaa fudhadhaa mana hidhaatii gadi bayee guyyaa tokko osoo hin bulin borumtuma wal deebisan mana hidhaa keessa jira diqqaatteen qabdu ilmoon bofaa matarran ijjatan jedhani goota dhiira fafakkeessituu garaan bitamtu warra shiroodhaan bitamu osoo hin taane warri dhugaa quuqama saba kanaa beeku hundi isaa mana hidhaa jira warri barbaaddan wobod dabalamuu waraana adda bilisummaa Oromootitti galtee saba keetii wareegama barbaachisu kafalu namni nu kanan goonu lakke ani qabsoo makaraa nagaa qabsaaya ani akkasiin godhuu jettu waan har'a Amboo keessa kana godha tokkummaadhaan gadi baya firee taatanii akka firee bunaa nama takkaaf lamaan gadi hin bayin akka har'a yuunivarsiitii ijoolleen Amboo mana barumsa Amboo keessatti gadi baate kanatti gadi baya Abiyyi kana biltsiginnaa waan jedhamu guutumatti xilaata keessan ta'uu beekaa itti ol ka'a warra Abiyyi deeggaru guutumatti xilaata keessan ta'uu beekaa itti ol ka'a ati Oromoodhaa ani maaliidhaa wanni jedhu sun hin dalagu kana irraanfadhaam Jawaariin dhabuu deemaa jirra beeka Hacaaluu dhabne duuti Hacaaluu jara kana garaa nyaanne beeka duuti Hacaaluu jara kana garaa nyaanne irratti dhiichisaa jiran Amboo irratti bakka reefi Hacaaluu awwaalame gubbaa dhaabatanii osoo hagaarraatitti namni Hacaaluu Hundeessaa ajjeese seeratti dhiyaatin osoo namni Hacaaluu Hundeessaa ajjeese murteen tokko ittiin kennamin Oromoon isin tuffadhee jira wallaahi waan takka hin fiddan isiniin jedhe Abiyyiin Ahmad waan takka fiduu hin dandeessanii matarra isin dhaabadha akka barbaaddanii isiniin jedhe bar homa takka fiduu hin dandeessan nama keessan nama isin jaalatta warra akka Jawaar isinirraa hidhaa ka akka Hacaaluu Hundeessaa ajjeesaa kaan biyyarraa baqachiisaa maal isiniin jedhe hiriira isin baafadha gaafa barbaade jedhe guyyaana toletti hiriira deeggarsaa kiyya isin waamadha jedhe isin gowwaadha jedhe isin horiidha jedhe isin waa takka hin beeytan jedhe hayyuu feetesi keessaa hidhee artistii jabaa feetesi keessaa ajjeese gaafa ani hiriira si waame qawwee sodaa gadi baata siin jee bar qawwee sodaa nama gadi ba'u isiniin jee bar Oromoo kana caala maal barbaadda kana caala maal barbaadda yoo dhugaa Hacaaluu Hundeessaa Abiyyiin deebise anatu dhugumatti kijibaadha yoo Jawaar Mohammad Oromoodhaa bu'aan buusin anatu dhugatti kijibaadha Abiyyi matu dhuguma isinii dalagaa jira mee Abiyyiin waan isin qabdan isin keessaa fuudhee homa takka fiduu hin dandeettan isin jedhe homa takka ani qawweetti amanee jira ani kilaashitti amanee jira ani meeshaa waraanaatiin murteessee jira abbaa fedhe waliin waan fedhen jedhu hayyuu fedhe isin keessaa fuudhee ajjeesee isin keessaa fuudhee hidhee gaafa barbaade birrii mana barumsaa yuunivarsiitii irraa isin gaafadha gaafa barbaade ammoo qotee bularraa birrii buuri jedha gaafa barbaade qotee bulaan sangaa fidi jedha gaafa barbaade qotee bulaan buna fidi jedha gaafa barbaade qotee bulaan qamadii fidi jedha akkanatti isin ashkara akkara isiniin jedhe sammuun keessan hin jiru sheekolee samidhaya sheekoleen takkattiin Itoophiyaa keessa jirtu faayidaa qabdu hin jirtu guutuun isi rabbii ufiitu hin beeytu
Oromoo beekuu dhiisi. Sheenni tokkochi biyya san keessa hin jiru raayyaa abbaa maccaa malee. Takka abadan muluun isii zeero. Namni amantii ufiitiif dubbatu hin jiru. Biyya dhiisa waa'ee Oromummaa waan biraati. Oromummaa nama dhugumaan sabummaa itti quuqamutu dubbata. Sheenni takka hin jiru Itoophiyaa keessa. Sheenummaan takka ka biyya sanii yaadu, ka ummata sanii yaadu, ka ummata Oromooti dubbatu, ka hayyuu Oromooti dubbatu, ka dhugaa Oromootiif dubbatu, ka dhugaa biyya saniitiif dubbatu tokkochi hin jiru. Wannummaan isin birrii sheekolee gadi guurtaniif illee hin jiru amma booda ummanni keenya. Garaa hidhadhaa Jawaar irratti. Sheekolee teenna Jawaariin hidhaa keettee hagarraatitti hin dubbatin. Nam tokko sheekoleetti saantibii takka hin kennina. Takkatti isi qottee lafaa waastee akka barbaadde haa gootu. Dhugaa isinitti maa. Miidhama keessantu nu guba nuti. Kan nagaa nu orku miidhama keessan, gadadoo keessan, rakkoo keessan, haala isin keessa jirtan kanatu nu guba jiru nu dhoowwa bakka jirrutti. Bakka jirtanu namni du'arraa hafu hin jiru beekadha taraadha. Atis anis isinis innis isaanis isaan kun isaan sanis bornuma duuna namni immoo qadaasaa malee hin du'u.